Haa kootas jira. Maal jirti? Eh? Maal dhufin? Maal godhee dhufas? Maal godhee? Taa'i. Maal si godhe? Maaltu si godhe? Hmm? Maal taate? Kamal ta'e. Ah? Kamal ta'e. Ka adda keessa teettuuf? Maal ta'e mirga hin qabu? Mirga qabda. Maal taate? Lakkoo waan taane. Aywa. Maal dhufee mana keenya? Addamoo dura dhufa maali? Maali beedha? Addamoo dura dhufa. Maa akka maal jechuu keessa? Maal godha? Abboon man deemu warri si bilbileef illee wama xiqqoo waan dura sin gaafadhu jedhee yaade tokko maaliif waan gara kiyya keessaa garaan kiyya keessa cadhiseetumaan gufadha maa sin gaafanne jedheeti beektaa kana. Maa? Lakki garuu waan tokko namni yoo namatti illee mufate cadhisanii garaa keessatti aaraa jiraachuu irra yaanii waan nama aarse tokko ol baasanii dubbachuutu gaariidha jecha waan si waamee beekta. Aywa. Maal si arsi immoo? Maal si arsi? Ati hin beektu? Hin beeku. Hin beeku. Ol jedhi taa'i. Maa? Maaliif? Ilaa garuu namni waliin nyaatee dhuge akkas waliin godhu. Hiriyyaan waliin nyaatanii saanii takkatti irraa nyaatanii dhugan akkas waliin godhu. Eenyu fa'a? Waan ati na gootichadha. Ani Ani moo? an dhageeffadhu kaa ati garuu Sa'iid of dhiisime. An garuu osoo hojii nyaadhee waan dhugeef waan akkanaa osoo wannummaan feetee iyyuu uumamteen irratti raawwatte jedhee yaada. Maal raawwate immoo faashin akka maal fidde immoo? Maal fidde immoo? Akka maal fiddee maal? Maal jechuun raawwate? Mee maal na dhositeerta ta'e natti ibsa jedhu. Maal si beekama? Laata dhugaa mee natti. Maal si Mee maal na beekama? Waa'ee dhosite? maalii? Waa'ee makiyya wayii waan na dhosite natti. Maal si beekama? Waan akka kee jiru sana? Waan kiyya waan na dhosite mee natti himi. Waan An dhugaa waan takka dhageeffadhu sitti illee naaru. Akkuma duraa waliin nyaannee dhunna. Namatti illee si himadhee maqaa illee si hin balleessu. Waan kiyya waan na dhosite mee natti himi. Maal yoon si dheessu? Ha? Eh? Maal yoon si dheessu? Waan na dhosite hin jirtu? Maal si dheessu? Wallaahi. Maaliin? Waan na dhositeerta moo na Waa'ee dhosite? maaliiti maal waan kana jedhu? Laa an booda waan kana jedhee yoo addaan sitti hime booda wal loluu irra hoo ati kana si dhosseeti abdo kalaas rakkoon hin jiru dhiifama hoo ati jette wanni kiyya kan keeti akkasi beeka wanni kiyya kiyya kan Maaliin keeti. beekama wantaan? Ha? Wanta si adde maali? Atuma Waan kana dhosseeti. maaliif beekan? Maaliif beekan? An gubbaallee ol bahee jaartii tantee biratti illee ijoollee hiriyoota tantee biratti illee si gaafachuu hin dadhabne garuu maqaa si balleessuu waan hin barbaanneef. Maal inni? Mucassitu asitti mi? Laa dhageeffadhu. Waa'ee maaliitti hima? Laa tamaam dhageeffadhu. Beekteem? Wallahi kijoosiiti. Wallahi kijoosiiti. Maal ta'e wallahi kijoosiiti. Maal akka Laa atini maa akkas na goote garuu Sa'iid? Wallahi kijoosiiti as keessa galee deebisaa jira. Laa dhiis sagalee maal deebistaa? Maaliif? Wallahi kijoosiiti. Wallahi ni kijibdi. Akkam akkas na goote Sa'iidoo? Nama na qunnamsiisu. Malaa maaliif akkas maali laa ofii dhageettee Bilbilee na dhageeffadhu qaba. Bilbilee wal si qunnamsiisuu yoo ati naa amante yoo na amanuu didde dubbiin tun asit dhaabachuu hin Maal goota isiinuyyuu surprise abdii naa godhi jettee mallaqa sitti ergite. Mallaqa isiin sitti ergite koompitara fi waan hagas ga'u san guutuu mana kan kee ittiin tolfatteeti Muktaariif jadiiditu na godhee jetteeti as garagaltee viidiyoo waraabdee akkas goote. Maa akkas goote garuu? Wallahi mallaqa jiraati. Nam tokkichi birrii miti ergi. Laa qaanii guddaadha Saidoo. Wallahi. Maa wanni akkasii namarra dalaguun maa? Kijibu wallahi. Maal taate maraataadhaan kijibisiiti wanna qunnamsiisa sagaleen. Muktaarii fi Jadid wallaahi billahi naa amantii naa amanuu baattee mallaqa isaaniitiin bitanii surprise na godhan. Si galee? Amma kun Muktaar- laa dhageettee mi laa Caqasii sab Xayyib Suudii irraa mallaqni sitti ergame Abdii surprise naa godhi jedhani Xayyib Abdii maaliif akkas jetteen Xayyib? Abdiin surprise hin barbaadu quufaadha akkana akkana maa jetteen? Ani Kunoo dhageettee mi? Wallaahi Kala somaa rakkoon hin jiru Wallaahi nyaatamtullee billahi kunoo dhageeffadhu ka ani mucayyoon sun Mush $300 1000 fi 2000 ergamtana miti. Osoo $100,000 iyyuu ebalutti naa kenni surprise naa godhi jedhee kennan. Niiraa cabxuu osoo irraa hin hambisin godhaaf malee ani. Namni silaa mallaqaa fuute gongoree fakkeenya $2000 yookaan 500,000 erganiitiin abdiin quufaadha abdii surprise hin godhinaati. Anaa godhaa jedheetiin ana ofii deeffadha. Osoo Dhageettee osoo malleen silaa nama dogorsan osoo $100,000 taate wallahi billaan godhan. Kan akkami gootere Sayido? Ani goone akka Ana koompitara si Wallahi si kijibdi. Sayido ana koompitara Bani sagalee si si kijibsa. Bani wallahi ni kijibdi maal taate. Annoo akkanatti yoo beektu dinoo laatu. Laa anillee turu nama akkanaatiin sin beeku nama. Annoo akkanaatiin. Dhageeffadhu. Anti yaamuu surprise godha yoo ati barbaadan anti yaamuu surprise godha. Laa nan godhi. Surprise feete Laati ansi godha. Surprise godha. Tiyya nyaattee. Tiyya nyaattee wallahi billahi nyaanne maraa taala. Ay Sayido. Wallahi billahi nyaanne nyaanne. Laa an bar sagalee tan- Niiraa cabtuu ebarree surprise godha nyaanne. Dhageeffadhu. Birrii namaan si godha. An amma osoo ati ta Muktaariif Jadiidiin surprise isintu na godhe jettee birrii tanteetiin akkas goosistee birrii ta namni sitti kenne fuutee jara kennitee jarri sii bitanii sii kennanii sii surprise godhan san birrii tiyyaan. Wallahi naa amantee naa barbaattee caqasi wallahi billahi Muktaarii fi Jadiid Sumayyaa jarratu iyyuu mallaqa walitti baasee surprise na godhe. Ka Sumayyaa akkuma argite barcumaadha. Koompitaraa fi koompitara akka bite Jadiid fi Muktaar mallaqa isaaniitiin bitan. Jadiid makiinaa bituu fi walitti qophoofne makiinaa laaluuf gaafatus hin jiru. Makiinaa binne siin hin jenne. Ta makiinaan bituu deemu irraa hir'iseetiin anaaf surprise na gochuuf deeme. Maaliif waan kana ammaa miti kan hidhate ture. Organii hidhanne turanii turre jedhan. An makiinaa binnaaf jedhee olii deemee laaleetiin makiinaa bituu didee kana binnaaf na aarsee inni na aarsee yoo si galee kan na gochuuf. Na amantee na amanuu baattee Jadiidii fi Muktaar mallaqa ofiitiin baasanii surprise nu godhan. Ka isaaniiti. Akkas si fakkaata. Eegasiyyuu akkana si fakkaate namni birallee edaa fi akkas itti fakkaatu ni mala. Nama akkanaatiin. Anna baalagee akkanaatiin dhageettan baalagee akkanaatiin miti. Anna Homaa miti an sanii Anna caqasin maayu namnummaa mush namni ka mush ka surprise gochuu deeman abdii mallaqa qabaate surprise na godhaa jechuu miti ani. Si galee? Anaayyuu si goonaan an jedhan turan namni akka surprise godhan waan ofii kiyyaan bitadhe ofii kiyyaan waan hunda guuttadhe ofii kiyyaan guddadhe na wayya yoo xiqqallee taate santu natti tola malee waan namni naa godhu wallahi billahi hin jaalladhu hin fedhu iyyuu si galee uma namni naa godhu iyyuu das hin jedhu namaan naa godhaan hin jedhu waan akkanaatu. Amma ati mallaqa Himan jaalladhu maqaa. Abdii maqaadhaanii Suudii irraa mallaqa si ergan hin nyaanne Suudii irra. Wallahi nuti hin ergine. Abdii maqaa dhahanii turan tokko nutti hin ergine illee dubbanne illee. Abdii surprise naa godhee jedhanii na kennan. Zanaa fataa godhee si gammachiisu surprise godhe malee. Maraa tana akka mallaqa. Abdiin birrii qaba abdiin godhee ana godhaa. Maal taate? Mee hin kakatta kaa. Wallahi si kakadha quraana feesbuukii quraana si kakadha. Na caqasi sagalee deebisiif mucattii immoo takka itti wallahi baala jedhe yookaan immoo waan biraa wajjin jettanii jiraattan beeku. Si galee? Baala ga'e. Yoo maqaa kee balleessuu deemtu wallahi si waan beeku. Sagalee kee si dhageessistu tamaaman si amanuuf. Sagalee waanii fi mucattiin wajjin haasofne si dhageessistu. Laa an bar. Nama hedduu wajjin ni haasa'a. Laa an kana qofaayyuu miti bar duraayyuu ani Sa'idii mucayyoon naan jennaan laa Sa'idii ana beekaa inni waan haqa namaa nyaatu dhiise jennaan aaras kana qofaa asiin duraayyuu nyaatee jira ta ebaluu ebaluu jedhanii akkasitti maqaadhaanii na himan an kana guutuu gara qaqqabadhee wanni cadhisaaruuf wanni cadhiseef kanumaaf beeka. Homaa miti ati rabbi siyaasii feessu ati. Wallahi billahi wallahi na amanne tamas. Laa homaa miti ati. Ati na amanne. Dhiis kalaas maas si amana. Wallahi An billahi. Dhageeffadhu an sagalee kana. Yaa akii. Dhageeffadhu. An Filisii kakadha waan itti amantu. Maal Ati muslima wallahi billahi na Dhageeffadhu. Ati maal na kakatta? Ati kunoo sagalee kana caala wannummaan. Tamaam mallaqa na ergite risiitii natti sitti ergitu asii kafala barri. Mallaqa isiin ergeettee mi? Sa'id ofiin ergisitee mi? La amma isiin waan naan jette. Risiitii as ergite. Dhageeffadhu isiin naan jette. Dachaa godhee si kenna as ergite. Dhageeffadhu la dachaa gootee naa kennite kennuu dhabaattee miti kana amma irraa hajaan qabu osoo tiriliyeena amma lafa na geetteen fudhadhu. Meeshaa kan kee guutuu gurgurtee osoo waan qabdu guutuu Tamaam. gurgurtee tiriliyeena lafa keette hin fedhu an amma. Wanni ergeef $2000 jettee mi? 2000 miti $200 risiitii as ergi jedhii natti. Maqaa Isiin dhiisii fi naan jetteerti. Dhiisii fi. Garuu akka an ergeef qofa afaaniin itti miti akka abdiin sobameera hin jenne itti miti. Wallahi ni kijibdi. Dhiisii anatu sii godha. Ati haqa feetaati. Risiitii na ergi jedhii natti an dachaa godhee sii kenna tokko jedhi. Lammaffaa immoo sagalee ani fi sii wajjin haasofnu tokkichumallee taate as naa baasi. Abboo duniyaa fecha Saidoo dhaabatuma na gurgurta. Laa wallahi abdii hin ta'u maal taate. Kun immoo ani hin jirre. Waan hin taane wallahi. Laa mallaqaaf jecha na gurgurtaa Said. Ani moo yoom si gurgure? Kun gurguruu. Gurguramu. La addunyaa kanarraa hagam akka jiraannu. Namas hin qunnamne nama akkana godhu. La addunyaa kanarraa hagam akka jiraannu. Osoo nama biraatiin akkasitti tamaam. Saroo anaan jettaa? Maal taateen? Mush doolaara. La nama dhugaa siisiyaa ture. Mush doolaara 2,200. Kana xiqqoo mallee isa of duratti ilaalattu addunyaa kanarra bar waggaa dhibbaaf wayi hin jiraannu. Ati Yeroo guddate 120 30. Tamaam akka sumayyaan beektu. Lafti isaa kana. Hedduullee dhuftee beektu. Saroo edaa kana faarteeti. Wanni kana caalee. Akkas hin jedhani. La wanni kana caalee. Wallaahi namni sun anaaf si wallochiisu abdi yoo kijibde laala. Waan fedhe si kakadhee naa amanuu diddeemi. Wallaahi billahi naa amantee naa amanuu ati sitti himi diddeemi. Kanaas hin fedhu. Wallaahi kun Arisiitii. Amma sii kenna kompiitara mana keessa jiru guutuu mushk sanii miti. Ha? Ka birallee ka duraan bitadhee lafaa qabus fudhadhu laaptooppillee kaasii jirus fudhadhu. Wallaahi fudhu. Kaameera iyyuu fudhu wallaahi. Yoo naa amanu fudhadhu. Itti dabarsite ka biraa bitadhaan. La an hattu naan sin jedhani. Annaa fi ofii si kennan. Wallaahi si kenna agasii baasa makiina si fe'a. Wallaahi fudhadhu. Maal jecha yaani hattu hanna jecha. Hanna siin jenne fudhadhu an ofii gabbaasii si fidan. Feetaati. Fudhadhu wallaahi fudhadhu. Akka maal? Risiitii illee sirraa hin garuu aduu natti mul'isin kanas. Egaa nu jidduu amantiin jiraatee ati hagana shakkitee naan wallaahi si kenna gubbaa jiru guutuu. Mushka amma ijoolleen bitteen surprise goote miti ka biraatu si kenna. An ka bira bitadha fudhadhu wallaahi. Hayi. Gasi baasa been wallahi fudhu. Egaa akka qarsi jedhe. Kanaaf hidhaa gammaa asii dhufuu diddee turtee baas keessa. Mana keenya dhuftu. Ka kana caala jira. Laala wallahi. Kootu fudhu wallahi gasii baasa. Qaama fudhadhu Kootu. maal sanii ka biraa ibsii dabala. Wallahi dhageeffadhu. Boruma ka biraa bitadhaan wallahi ka Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Kootu sitti hima. Laa kootu. Kootu sitti hima. Sii Firaakki si godha. Sii godha. Firaakki si godha. Wallahi firaakki si godha. Sagalee mijechuudha tamam sanii. Sitti hima sagalee Ani beekaa si marifachiisuudhaaf karaa miitti argadha jedhee ganda isaanii illee dhaquu wanni samoonni kana wanni isaan jireef kanuma yaadeeti. Baay'ee rifattee argaa jira. La wallah rifatte. La fuulli akkasii jijjiirame argaa jira. Sagalee dhageenyaan xiqqoo rifatteetta. Sagalee maal? Gasii bar dhugama jetteetiin dhugama gooti. Dhugama haasofteetiin akkas shakkeedhaati. Piraankiif akkasii sagalee nama barbaada. Amma dhiifama naa goote. Piraankiin kana yaade kan eenyu fide? Amma dhiifama naa goote. Eewa. Eenyu fide? Galatoomi kabajamtoota hordoftoota keenyaa warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa. Yaada kana obboleettii tiyya takka Saudi Arabiyaa irraa yaada kana Sa'idoo irratti dalagii jettee saniifiyyuu viidiyoo surprise isa godhan san argitee isumarraa galabbaxee surpriseiin kunuyyuu kan galabaxoo kan jenne hawaasee. Isitu yaada kana kennee kunoo irratti hojjedhee jira yaadichi naa milkaa'ee jira. Waan jettu yoo qabaatte. Wanni jedhu waan jedhu waa'ee ijoollee kana haasa'e akkana kanneen kana irraa muri. Akkami? Irraa muri waan haasa'e tokko tokko. Waan jibbisiisaa waan asi haasofte sagalee xiixxiit godha. Adiidha. Waan badaan ati dubbatte illee hin jirtu garuu aartee jirta. Kana isiniin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya warri viidiyoo jaalattan irra deebiidhaan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Hin barreessinaa fi abdii akkanarra dalagee. Ramadaan Mubaarak isiniin jenna. Ramadaan Mubaarak baga isiniin ga'e. Viidiyoon kun kan waraabame Ramadaana keessaa miti. Ramadaan ga'uu ga'ee jira jechuudha. Akkana ji'a tokko. Kalaa wajjira yoo. Ji'a tokko bulii hin geenyetu hafa. Viidiyoon kun ammoo Ramadaanaaf waraabame. Kabajamtoota hordoftoota keenya Ramadaana keessa akka zanaa fataa jettanii fi akka Ramadaan illee isin hin qabne jechaadha. Ramadaanni kun kan nagaa, kan keerii, kan waa hedduun itti milkoonuu nu haa ta'u isiniin jenna. Ramadaana keessatti waan babbareedaa isiniif dhufna jechuudha. Piraankiin kun kan waraabame Ramadaanni osoo hin ga'in baay'ee tokko hafee. Baay'ee tokko. Baay'ee tokko hafee yeroo san keessatti. Zana ittiin jettan jechaadha. Yaada keessanis karaa koomentiitti nu ka'a. Hundaafuu Ramadaan Mubaaraka achii asitti illee yoo isinii waan gadhiifnu taate Rabbiin Ramadaan dhufu jiruun nu haa ga'u isiniin haa ga'u isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.